Maari Dr. Maariyaam maal jettan block amma itti haa cuftu. Wallaahi ammallee hojii keessa Arafaat boruun zinaan dhufti yookaan wooma biraatiin dhufti. Isiin ajandaan isii ajanduma rakkoo takka hin qabdu. Namni qixa isii bal'oo keessa jiru jireenya kana gubbaa hin jiru. Namni siistama miidiyaa kana fixee fixee xarbooshinii isaa Oromoo kana nyaachuudhaaf saganteeffatee ija qaratee kana gabbee gaddee oboo isinitti hima. Namni fayyaa jaan qabu arbooshinii isaa asumarra namni haa gargaaruuf arrakkadhee an fayyaa dhabee namni surree kaatee deemee dalagatee jiraata boo. Maal haasoftan sa? Namni surree kaayatee dubartiin surree kaayattee deemtee dalagattee jiraatti. Dhuga dhugaa maaliif walitti hin himne? Isin asirra deemtee waggaa tokko oli asirra ajandaa isirraa iyyaa turre, iyyine iyyine dadhabne. You know? So kanaafi ajandaa isii kana amma qaaletti eenyu jettanii maqaan isii Dr. Mariyaam immoo maal himattan? Block gootee biyya galchuu. Wallaahi billaahi kan jiraan block gootee takka gara namummaa maalii maalii isin haasoftan kanaa achi wallaahi billaahi isin hin deeggaru akka caalaatti wallaalummaa kiyya wajjin isin hin deeggaru an. Dhageeffadhu Ajandaa jaalibsaa mee jechuudha. qoy Namayyuu dhaabbadhu qoy waan ni fixadha barbaade nama carraan ni haasa'u fixadha qoy. dabara na kan. Qoy ni fixadha ni fixadha nobsi. Dabaree Ati na carraan gami natti caala wallahi ati. carraan itti qabdu Biyyatti asirraa na qoy Arafaat. galchaniif biyyatti na galchaniif maal argatta obboleessa kiyya maal argatta? Ee Argitami dhaggeeffadhu sirra muti rakkate. rakaa muti rakaa muti Ani rakaa. ammaan tana Carraa kan kee ni fudhattaa na obsi dhaggeeffadhu. Ati Dubaay sin taatu. Osoo warra Dubaay taate dubartii jabduu osoo taate mudhii tantee hidhatteeti liivii kan kee dabarsaa mudhii tantee hidhattee gajjattee dalagattee akka dubartii mul'attee argamuu qabda. Galgalaa ganama barreen gaddaa maali waan gara gara maallaqa sasii abbaa qabeenyaattis dawwallee waan siin godhinis hin qabnu miidiyaa kana gubbaa sagalee sii ta'us ta'e si arrabsuus ta'e wanti hundi sirratti ta'ee jira. Waa takka nu hubattu irraa nama baruu miti. Namni kuni gawwaadha gartee. Namni gawwaan kun akka tokko sini galee waa hunduu naasoo akka tokko maraattuudha. Sini galee namni sammuu Maraattuun qabu osoo ta'ee sammuu dhalaadha. jijjiiramaa qabaatte sin obsame namni sammuu jijjiiramaa qabu biyya namaa keessa dhuftee arrallee sadaqaa barbaaduun arrallee gubbatti fuula namaa dhaabbachuun gaarii miti baay'ee. Fuula namaa dhaabbachaa ooluudhaaf araan bulaa 500 maali kun soba adeeroo dhugaa jirtu walitti himna. Achi deemee ammaan tana zinaan garatti si guutamee miti baga garatti si guute nama gara guute san baay'isa weezuun harkee nama badhaasa fida asirratti leencatti buusee sin garsiisan asirratti gasi sana fida kun amma leenca Maal buusee sin dhalaa baga jibbitaa asi? Hai. Oi obsi obsi Maal sii goote shamarru mucaa? mutra kaadhu Salma atis akkasiiti fuuyi harmallaa deemtanii maziraa keessa zinaa daleeytan guutuu keessa qabee Nama afaan qabe. eenyu harma eessaan na ta'e? Hoo gadi buusi kaa yaalibsa nama kana kana yoo ta'u mutti qabe. Dhaggeeffadha. Namnummaan tokkochaan keessan deemtanii warri bakka hin taane zinaa daleeydanii warri waan hin taane daleeydan guutuun keessan kallattii kanaan dhuftan taanaan Arafaat irraa fakkeenya fudhachuu qaba baay'ee. Dubartiin fayyaa qabdu deemtee dalagachuu dandeessu cabsitee beeksitee nyaata jiraachuu dandeessu asirra deemtee zinaan gara guutame you know bayaan yoo danda'ame danda'ame yoo danda'ame Dr. Kayriyaa moo Maariyamaan jettan san block gootee biyya takka isin galchitu isin wajjin isin wajjin dhaabbadhaa isin wajjin jira. Bar ammumaa Dr. Galatooma. Mariyamaa sana as jala jirti. Gaafa sanis Galcha. nuutu wabii bahee yoo san wanni godhee amma dhuftee cancellation kan ta'ee fi block gootee haa deemtu. Dr. Mariyaan amma jala jirti blocking godhatte iyyatee dura taagootu ol gali kottu Dr. Mariyama. Yoo jala jiraate lakkoofsa godhaa. Mee booga dhaabbadhaa nama guddaa isin keessa jira maali ijoolleen maa wajjisa? Hay maali maa Mee jarjartan? dubbadhaa, mee dubbadhaa. Yoo afaan itti beeytan isinummaan dubbadhaa wajjin kaarafaati wajji dubbadhaa nuu miti. Haya hafa min jarjarina bismillah rahmaan rahim shayxaana firaa naara dhuga aaruu saqa qabdanii baga aartanii itti lafaatanii mucayoo tana Viidiyoo cufadhu. isii Yaalsaa viidiyoo faayideessuuf cufadhu. waan hedduu Viidiyoo cufi gootanii jira. Yookaan background kaadhu. Isii faayideessuuf waan hedduu gootanii dhugaadhaa itti lafaatanii haqa irraa qabdanii obboleettii teessanii baga lolattanii lolachuu ni jirtan jennee isinirraa usneeti ammoo gudarsa waliin jennee ixan isin qabneeti obsa. Awo bayaan harargee bayaan awo jirtaa Jira jira. jiraata. Mucoo tana eegee isiin akkana taate ati ijaan agartee ni jirtaa? Duraanis gaawa sumaatu quba qaba. Akkaa quban qaban. Quballee hin qabu quballee qabaachuun ta'u waan akkanaa. As massaayi. Diddee Ni hun beeku isheen. Ayyee. Arafaat Arafaatiin baate Wayyee. Wooma lamaa si gaafadhaan. Waan si bira jiraachuu fi barbaachuu dura. Ayyee urjii cufi xiqqeessi maama. Arafaat akkiin jee Ayyee. Wanni namni laal waan biraa hunda dhiisu wanni namni sitti himuu jiru kuni namni Qulqulleeffadhu bareeddu. Cufsiisi cufsiisi. Jenaa beekaa akkaan fedhetti hin jira. Amma niin dhaga'ama. Amma Ati ati duraan duraan Maammee obsi. Arafaat Nagaa. Obboleettii tiyya, wanni laal, ilmi namaa ni dogongoraa. Si qofaa miti, namni hundinuu ni balleessa. Badiin si galuun is okay. Ijoolleen tun obboleeyyan keeti. Jalqaba irraa ilaa hanga guyyaa har'aa kana laaceelloo sirraa qabaniif dhaabbatanii si dubbatan malee hammeenya isaan sirraa qabanii miti. Akkuma intala Oromoo takka, akkuma intala gartee obboleettii isaanii takkatti si dubbachaa jiran. Atis miira keessaa ba'iiti. Tasgabbiidhaan rakkoo sirra jirtu tartiibaan nama 4000 si dhaggeeffatu kanarratti yaaduma tasgabbii deebisaa kan. Maaltu baaraa afaanis si galche? Rakkoon baaraa afaanis si galchite tun maali, obboleettiti? Ani amma gaafiin kee gaafii bareedaadha jedhi bareeddu. An amma jechuudha. Wallaahi billahi, waan baay'eellee taasisee waan baay'eellee arge jechuudha. Namni waan fedhe jechuu danda'a. Sii galaa miti, waan fedhe isaa jiru, waan fedhe isaa dhiisu. An amma ammaan tanaa'u osoo hin nyaatin, osoo hin dhugin guyyaa 3 bahaara jira, bahaararra jira. Networkii waa'ee faana irraa cufuu deemanii isinitti haa ta'u. Deebisaa hin qabdu jechuu gaafii teenyaaf. Amma 500 sana argatte waan firraa darbitu. Ibsitu boo. Amma sana argatte. Baalagee usa. Uslaattaalee. Akkuma kana ni ta'u. Mee galatoomaa, nu qofti mana keessa hin jirru, dumashoota keenya nama lama as gala jiranii illee usinii illee ni jirti. Imcoon deebisaa hin qabdu kotteeti, yaada sii hunda asuma cufaa Okay, ajandaa amma bareedduu bareedduu faana jira, bareedduu faana haasanii. Usinii faadhaaf carraa kan namni dubbachuu danda'anii haa dubbatanii, isaan illee yaaddaa dubartii. Carraa see kan inni itti fufi waan qabdu yaada. Bareedduu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Isii tana, Arafaatii tana, duruma beekna, beektanii yeroo isiin biyyarraa iyyuu hin dhufin hin beektan jedhee yaada, warri miidiyaa kanarra jirtanillee. Yaa. Mucattii womaayyuu hin beektu gizee sana, hatta qabdu harmaatu harma godhachuu nama hin beekne ture. Namni badii qabu nama isii biyya kana fidee watara keessa akka deemtu aayyameef. Isii tana jalqabuma gaafa biyyarraa fidan kontiraata fiduu malan mana madaamiitiin jechuudha. Akka ala keessa hin baane, akka waggaa 2 isii dalagattee, ala keessa yoo baatillee baatu afaan arabaa barattee, hojii barattee, jalqabuma kontiraataan fiduu balleessanii, hayaa eega dhufteeyyuu kontiraata galchuu balleessanii, qaama itti dalaguu kanan balleessitan. Ani ilmoo dhalaati, boru intala argachuu danda'a, intalli tiyya waan taatu hin beeku, ittiin faradu. Namni rakkata biyya kana keessatti. Yaa wanni isii tun isinii deddeebite garuu osoo gargaartanii natti tola. Amma ala keessa jira eega jettee osoo fala buustaniif natti tola. Ani itti faraduullee hin barbaadu. Namni waan ta'u hin beeku boru waan ta'eef. Laal, gargaaruu dadhabneetii miti, furmaata godhuufii dadhabneenii miti. Hanga isiin dhugaa jiru nutti himtutti furmaanni tokko isii ka isiin bira hin jiru gana. Furmaanni isii gara biyyaa galuudha. Ila maal si fakkaate ni beektaa sanyi, namni osoo ulfaa'ellee, osoo waan fedhellee ta'e, asirra nama ganaarra ulfaa'eeraan jechuun dhalaa biratti nooriidha. Osoo waan feeteeyyuu taate an ulfaa'eeraan jechuun qabdu. Waakkachuu qabdi malee akkuma aadaatitti illee. Dumaashii teenya gizee gizee Amma laali.